السلام عليكم. أشوف أنا قلت اسمي. والله سيقول ديسا. إيه هو؟ أنا ميرا كيس جرنا دفتني أرتيك وسلامة أنا جرافو أو توني. والله بالله. تو فني ديسني أنا بيتني. قررنا تلاقي خلينا الأكو زمان نكون. قررنا تلاقي خلينا الأكو زمان نكون تعريج لا. إن لا يدقوا كلين ده لا يجام. وربنا قاوا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم جرتن؟ جرة والله أنا كمت. الحمد لله. لقيت دوين دبوش دفي. أنا دبّت أصلي كنني. wanti dubbachuu dhufe dhugaa dubbachuudhaa fi warroonni na jaalattan galatooma aansaa kanatti akkaawuntiin humaan ittiin fakkaanne maaliif jennaan jaarsa koo qashtii shabalaa akkanaa kan osoo hin qabu jabaa nama jabaadha jaarsi koo nama na jajjabeessu faamilii haadhaaf abbaa akkam na jaalatu haadha akka malee na jaalattu hin qabanna namni jaarsa biratti kabajaa qabuu fi jaarsi jaalatuu fi haadhaaf abbaan jaalatu waan takka hin ta'u jechuu so kanaafuu saa kanatti jechuu osoo addunyaan tun wallahi ibsa osoo addunyaan tun gubatte anqansii fi haadhaaf abbaa koo qabutti humaanatti hin fakkaatu ለምን ዓለም አይቃጠልም እንኳን ቲክቶክ አይደለምና ማለት ነው የኔ ሸብላ ባል የኔ ሸብላ እንቀን ሲቀቡት ነው ሁማን ወላሂ ቲክቶክ ሚዲ ማመንነትን ጉምኔዮ በርባደን ሰው ሁማነትን ደጋምነች በርባደት ይልቡ ማሻአላህ አከረዝ ዝበይ ነው ሁኑ አከረዝ ዝበይ ነው ቲክቶክ ዲባደው ዋቁ ታመለን ዴብ ያው መነች መስደ ኢንሻአላህ ማርሲ ፈካት ነምኒ አካውንቲን ጉደቱ ሚት ፎሎ ባይ ቀባቴ ፎሎ ቀባቱ ሚት ነምኒ ነመ ሰጃለቱ ቀባቱ ለሲገሌ namni si jaalatu dammoo ammallee achuma jira wanni qayyarame hin jiru gaafa namni si jaalatu kun sirraa gara galebicha kabbaadhi onni ulfaatu san malee hamma namni si jaalatu wanuma kee keessatti waan gaarii dalaydee waan ummanni kun sirraa barbaadu dalaydetti fooloo zeerollee yoo qabaatte amma deebita bakka isa inni masi deebisan siyalee kanaafiyyuu ummata ammallee fooloo san guddisee bakka isaanii si deebisu waan qabduuf hooma takka akkas hin dhageenye hooma takka akkasitti hin dhagahamne ومن يكون السجالة تاسكا بجا إنها اللي دمو ججبا كنا تاو كيتي في اللي يعني اللي جارسك ستة كم بونم بيدري يا ربو ما نبيت أبا وراكو كبجا ما جالة ما جتشو كشتيكيا مالني والله درانو نجابي سادي ما جراني أنا نما يفدوبا ديبو متي والله أن دوبرتي أوف دوبا ديبتو متي dhugaadha hedduu narra gubatee kara diddama ol narra gubatee jira garuu ammallee na jabeesta wallahi ganama boru ganama dhufa jechu miidiyaa kanarra abbaan fedhiyoon fedhinnaa kiyyaan ofii kiyyaaf deebi'ee badee malee andi sau namni tokkolleen ana balleessuu hin dandeessan never nam tokko na balleessuu hin dandeessan maaliif jennaan aanganaa tiktok kanarratti waa hedduu hojjedha jechuu miidiyaa irratti addunyaan miidiyaadhaan deemaa jirtu ol namni onlaayinaan hojii hojjete jechuudha. Kaayiroo ganna qabe malee osoon Itoophiyaa yookiin Duubaay biyyoota biraa jiraadhe biizinasa mataa kiyyaa miidiyaa irratti hojjedha jechuudha. Baqattummaa ganna qabe malee ganaa xayyaaraan deemee lafa dhaabbattee na laalta. Wallahi qabaddaa kana shi. Maashaallah. Yaa'u namni galee fi maragahaa kan hinaafan isin ajjeestee fi ijji isin barbadu itti jalli isin dhimate nama ragaa jiramsi galee yeroo namma keessa jirru waan nan yeroo namni miidiyaadhaan biizinasas ta'e saba ofii qarqaarus ta'e jiruu mataa isaas ta'e miidiyaadhaan walitti dhufee miidiyaa kanaan kontaakti ta'e miidiyaadhaan waan maraa gaggeeffatu keessa jirra isinii galee gaayis warroonni tokko tokko maagimaa miidiyaa irraan galchin
angalchuu wallaalee diimi dobboleessaa gira miidiyaarraa mangalchi nama akkasin goone warroonni jettanii deebii argitan haasawa argitan nagaafattan najagaa saanaa isinitti himaa dhugaa jiru isinii galee miidiyaan yeroo ammaa miidiyaan abbaa itti beekeef itti fayyadameef biizines abbaa itti fayyadameef irraa fayyadama gowwaa bichattu waan miidiyaa yoo hin beekne waan arge haasaa sii galee garuu ammoo wanni guddaan nagas miidiyaa mataa keetii miidiyaa guddaa yoo qabattu ta'e akkaawunti mataa keetiitiin waa hedduu si fayyada tokkoffaa saba kan kee sagalee bakka namni rakkatetti rakkataa bira qarqaaru rakkataa bira dhaabatuun kun waan xiqqoo isinitti fakkaachuu danda'a garuu waan guddaadha kun nama tokko rakkoo keessaa baasuun nama tokko bakka inni cuusanii ol kaastee dhaabuun suniyyuu waan guddaadha sii galee rabbi birattis fudhatama nama birattis waan kabajaati lamaffaa gara mataa keetitti yoo deebitee miidiyaa kana gubbarratti biizinasa mataa keetii yoo qabaatu ta'e beeksisas ta'e waan hedduun as gubbarraan onlaayin maarkeettii buusu nagar biyyoonni guddatan waan akkanaa miidiyaa kana nuun Oromoo biratti qallaalee ta'uu danda'a garuu silaa biyyoota hambaa kana laaltanii miidiyaa waa hedduu irratti dalagan waa hedduu sirraa fayyadaman waa hedduu sirratti fayyadaman garuu hoo tokko jira kan waan isaan galchine keessa galu waan isaan fakkaan waan isaan hin galchine keessa se bultii namaa abbaan akkatti bulfatu ufiin beeka akkatti oofatu hin beeka si galee bultii tiyya bakka isin hin hooyne hin hooqatina bakka isin hin galchine hin hooqatina yaadinni yakunoo miidiyaa waan itti fayyadamtuuf qabdi rabbi kenneef jaalala ummata kanaa rabbitu kenneef ati irraa fudhachuu hin dandeettu gubdee dhiistee jaalala harda ummanni kun qabuuf minim ummata akka irraa hirdhisuu hin dandeettu garuu bakka isin hin galchine hin hooqatina dhaamsiyye isinii galee warroonni akkas godhii akkana ta'ii maa jaartii miidiyaa irraa hin galchine maa galcha si maaltu si ga'e kana keessa eenyu si affeere eenyu bakka tana si affeerati ati akkasi fakkaatetti akkasitti mul'attetti jiru ta'e uffadhu anis akkanatti fakkaatetti uffadha waan ta'eef wanni isin beekuu qabdan akkanatti mul'atetti uffadha jaartii ta'e ati ol galfattee yoo manatti kan ol deebistu ta'e yaasu si ilaallata meeshaa manaa yoo ka godhattu ta'e si ilaallata si galee raasi raay konfidensii jaartii ta'etirraa yoo hin qabaanne ta'e konfidensii ufitti amanummaa ofirraa yoo hin qabaanne ta'e jaartii ta'e namni biraa miidiyaarra yoo argee kasi harkaa fudhatu sitti fakkaatu ta'e ati galfadhuu kushiinaa ta'e itti qollofadhuu mana kaa'e si galee dhaamsa kiyya kun okay yoo ofitti amanamummaa dhaabatummaa dhiirummaa jechuun akkana malee dhiirummaan jaartii manatti ol galchitee manatti barriitti qollofan sanii miti wandannata indazaa jedhallama obboleessa samana san keessan jirru 2026 seenaa jirra amma yoo dhugaa sitti 2015 irraa tarree 16 tarkaanfataan wanni marti yeroo waliin deema namni tokko yoo taa'u barbaadu hin ta'a si galee ati manatti qollofteef hin teessiftu manatti qabdeef hin teessistu kana jechuun gaafa manaa gabbahee si biraa deemu ta'e akkuma dingataa enda dingat akkuma dingataa manaa beennaan bakka biratti argataa soo kanaafiyyuu suni amanamummaa dhabuu ofitti amanamummaa dhabuu naani wakana so waan isin hin galchine keessan galuu gorsa jettanii waan argitan hinaasina kacaalkoo maashaallah bile maalafnu yoo dandeette maashaallah jedhi irraa onna jedhi bira taru yoo hin dandeenye kaaltamacha scroll maaragnu yoo sitti hin tolin akkana gootee bira taru mikniyaatum namni giddiin asit dubbadhu taa'ee haasee siin jedhe waan hin jirre boleessaa gira du'aayii godhiif rabbi sinaa gaishe tamana itti qolloftan sa illee rabbi sinaa eegoolma ummanni maskootiin si jedhaan baay'ee beeka alli wala barrii qolloftee manatti hidha malee isiin maskootiin baatee ala oolti wallahi isa inni galgala martuu galee silkii si ilaalamee ta'an saniin amanee dhiisa isiin silkii biraa dammoo bitattee suuqii qabdi nutti gammaatu sun fudhattee deema wallahi billahi jaartiin manaan bareeddi jedha akka meeshaa wayii mana guuratu
Jaartiin manaan bareeddi siin jira sirra dhufe. Jaartiin manaan bareeddi mana galfadhu siin jira. Firiijii wayii seete gamana. Are, ini terfalsifta. Wallahi miti mana bakka honi tokko obsa qaba sii galee. Yoone nagar bakka zimma sitti yoo callistee heddu keessa tara umman. Wallaa lama sii godha. Hulluun nagar sii galee. Namni waan callisuuf qaba gaafa rubatus. Sii galee inna warroonni yaada akkasii qabdan. Laayik akka nama firiijii mana galfattanitti jaartii keessan akkasii akka yaaddan ta'e. Firiijuun as gabbitee isaa usti qolluf. Achiilleen baasti dhiirri. Dhagee, dhiisi bakka dhiisi maal isin jaani beektaa? Namni hundinuu akkuma beekutti uffata mitiire namni hundinuu akkuma beekutti uffata. Ani ati miidiyaa galee turre nama si dhagee galu nama si atiitu na bulchaa nama si dhaga'u nama si jalatti bulu nama si bulchuu miti yoo dhiisinaa itti abbaan fedhe dhiisuu naan jiruun dhageenyellee atiin barbaanne taanaan waan atiin barbaanne ni hafa si galee. Anqaatiin hayyamteetti garuu kabajaa kiyya eeggadhee miidiyaa kanarratti ani waan balleessaa jiru nama arrabsaa hin jiru waan faamilii kiyya qaanfachiisu takkiin waan ati itti qaanfattu hojjechaa hin jiru waan ta'eef wanti hin galuuf hin jiru jechuudha. Yoo galii naa itti immoo ati an nama si dhagahu galatoomii firiida manaa kan nukiitiif hedduu si jaaladha hedduu si kabaja. Abshir. I know sinna gala garuu just xiyyaaqee gaafii isinitti ta'ee warroonni isin ajaa'ibsiisu yoonni honin jiraan jarumaaf hin disamuun yoo kana dhageettanii biyaans keessan gab isin jedhe isin tara gaagga'ee isinii galee Anna guys akkasi Sambraatiin gara TikTokii isii warri gubdanitti gara dachaanu san maashaallah inaanfaan bakka tana isin geessite tuni yaa'u itti milkaa'uu keessanitti bagada isin jedhe makniyaatum da isin jedhe gaafa isin hin jedhu gocha kanatti gammachuu sammuun teessa yoo ka gammachuu qabattu ta'e waan gootan kanatti kan dhuguma keessi keessan isin hayyame mataan keessan isin fudhatee waan kana ka gootan ta'e zaarem uf nyaattee duuta malee hardhas taatu borus akkaawuntiin hin banam haraa waan dhuftee guddatti antem taqqaaxxilaalle iyya taqaaxxalkite hedaalle si galee ufuma duratti achi nama argaa kana deemta malee wanni nama irraa buustus wanni nama asirraa miidiyaa akkaawuntii guddee fi namni asirraa badu hin jiru isinii galee ati wama namatti naafi akka nama kanaa ta'a jettee yaadini ati wama namatti naafi wama nama laali wama namaa jala deem nama rabbiin bar tokko osoo maa dandeettii qabu itti duuchee kama namaa kana laalee kama namatti naafu bar rabbiin nama kana akkaataa saditti uume jedhanii tokko kama namaa kana laalee wama namaa kanatti naafa nama jala deemu haasaa wama namaa haasaa halkanii guyyaa bar gadi galoo mataa dadhabanii wama namaa kun beekaan ufiyyuu quba sin qabu jiruu biraa keessa jiraata ati garuu eege masaa jala takattalta inshaallah rabbiin achi jala Daameetiin jedhe ibsaa madandame nama jajjabatti kennaati yaalii godha waan san nama jajjaba kennaati nama waan san hima godhaa jiranii waan sani yaa hin cadhisinaati yaalaatu irra deddeebi'amee illee osoo hin taane nama sirriitti waan sanii hordofuu danda'u. Kabbaa abdiitu asiin dura barni deebi'ee miti kan miidhagina takkaa sun bar. yaa ni deebee yaa ammaa ittuma barreessaa rankaame illaalla Yaa ji'a tokko akaraa deemee deebi'ee bar ji'a tokko oliif. dhuga Kanaafuu beebii deebi'us mala waan ta'eef abdiin kutatin haase. Ilushaa welcome. assalaamu alaikum Waalaikum salaam. salaam